Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama akam jirtu hordoftota channel YouTube Abdul App barnota halan barbaachisa ta'e takka isini qabadde dufeen jira gaafi irra caalan keessan gaafata jirtan haala kami YouTube lama bilbila takka irratti fayyadamu dandeenya akkasuma ni dandahama ka jedhu irra caalan keessan na gaafata turtan anis deebii isaa isini qabadde dufeen jira gara barnotaatti seenuu kiyyaan dura waata kalama isiniin jechuun barbaada ammallee koomentiin akka barraa'utti fuufee jira. Video yero dawwatu hin mul'atu waan ta'eef annutti buti yookaan immoo iskiriinii tol guddisi waan jedhu dubbattu ni mul'ata. Viidiyoodhuma daawwattan kanarra iskiriinii irra tuqa. Viidiyoodhuma taphachaa jiru kanarra iskiriinii isaarra tuyitu. Yeroo isin tuyitan mallattoon seetingii xiqqaan tokko gubbaatti isinii baha. Mallattoo seetingii sanarra tuqadha. Sanaan booda kuwaalitii jedhee jalqabarra jira. Kuwaalitii ka jedhu kanarra tuquudhaan. Ka 240 irra jiru yookaan 244 irra jiru irra tuyitanii advanced ka jedhu kana tuquudhaan 720 irra keessanii yoo daawwattan qulqullina ajaa'ibaatiin sirriitti isinitti mul'ata. Akkasuma obboleeyyan chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayibiin kun gurraacha'ee jira taanan sabiskiraayibii kana tuquu hin dagatina. Sabiskiraayibii gurraachooftee jirtu kana erga tuyitanii booda mallattoon beelii achitti isinii baati. Mallattoo beelii kanarra tuquun ool ka jedhu irra erga keessanii booda laayikiin sakandii xiqqoo isinitti fudhata. Laayikii gochuudhaan eegalaa isiniin jecha egaan gara barnoota keenyaatti yeroo darbinu. Chaanaalii YouTube lama bilbila takka irratti fayyadamuu ni danda'ama. Akkasuma yoo danda'ame haala kamiini ka jedhu waliin ilaalla. Akkasuma waan guddaa waan isin dirqama eeggachuu qabdan takkas waliin ilaalla jechuudha. YouTube irraa haa seennume appii YouTube irratti chaanaalii YouTube lama fayyadamuu waan jedhu irra seenuuf erga YouTube irra seenne eegan profaayiliin keenya gubbaatti nu ba'a. Profaayilii qabaanne dhiifne. Namni iimeelii banatee jiru tokko yeroo YouTube irra seenu iimeeliin isaa ni dhufa. As profaayilii irraa haa tuqu. Profaayilii keessan xiqqoo gubbaarra jirtu harka mirgaarra jirtu yeroo tuyitan egaa haala kanaan isiniif baha. Yoo YouTube qabaattan maqaa YouTube keessanii akkasuma handeliin at jedhee isiniif baha jechuudha. AK Oromiyaa kan jedhu kun as jira. Jala isaatti at AK kan jedhu your channel irra yeroo seenuga viidiyoon nuti maxxansaa turre achitti nuuf baha jechuudha. Akkasuma wanneen isiniin jechuu barbaadu AK Oromiyaa kana sarchii gochuudhaan maatii tahaa fi pilis chaanaalii kiyya lammaffaadha. Kaleessa nama lama qofatu maatii godhate. So chaanaalii kun egaa AK Oromiyaa jedhee baasa. Chaanaalii lammaffaa mee waliin haa ilaallu. Dogoggora irra caalaan keessan uumaa jirtan tokko jira. Profaayilii irra tuyidha. YouTube lammaffaa jijjiiruudhaaf. Maqaadhuma gubbaa sana jiru AK Oromiyaa kan jedhu kun as jira. Achumarran tuqa yookaan immoo xiyyi tokko fuula dura sana jira. Fuula dura xiyye jiru sanarra tuqannaa jechuudha. AK Oromiyaa jedhee fuula dura isaa xiyyi tokko ni jirti. Xiyya sanarra yeroo tuyne iimeeliin nuti bilbila irraa qabnu lama isa ta'u sadii isa ta'u kan YouTube ittiin baname isa ta'u kan YouTube ittiin hin banamne nuuf dhufa. Asitti amma lama naa baasaa AK Oromiyaa jala isaatti iimeelii kiyya naa baasaa. Akkasuma sabiskiraayibiin qabuuf maqaa chaanaalii kiyya profaayilicha asirratti argina. Karaa ittiin dura jiru kana jechuun isa amma banamee jiru yookaan immoo isa YouTubichi itti fayyadamaa jiru jechuudha. Jijjiiruuf asumarratti isa lammaffaatti immoo jijjiirraa jechuudha. Garuu dogoggora namni baay'een uumaa jirtan iimeelii banachuurratti kanaaf chaanaaliin nama baay'ee cufamaa jira. AK Oromiyaa irra jira jechuudha. Raayitiin dura isaa jira. Gara gajjallaatti Abdurazzaq Raayyaa jedhee kabiraan ni jira ammas. So karaayitiin dura jirurra jira jechuudha YouTubichi. Yoo viidiyoo gadhiifnes isuma profaayilii irra jiru sana yookaan immoo isa raayitiin itti godhame sanarra jira jechuudha. Viidiyoo yoo maxxansines isumarratti maxxanfamaa jechuudha. AK Oromiyaa isa jedhutu dura jira waan ta'eef profaayilii irraa haa tuynu. Profaayilii irra tuynee gara yuur chaanaalii yoo deemnes xiyya sana haa tuynu ammallee xiyya achi fuula dura jiru itti jijjiiruuf jechuudha. Isa lammaffaatti immoo isa Abdurazzaq Raayyaa jedhu noo sabiskiraayib kan sabiskiraayibii hin qabne kanatti immoo haa jijjiiru. Itti jijjiiruuf isumarran tuqaa jechuudha. Kana jechuun chaanaalii YouTube lammaffaa jechuudha. Yoo ittiin banamee jiraate yoo ittiin banamee jiraannes iimeeliin waduwwaa ta'a. Isarra wanni nuti daawwannu wanni nuti maxxansinu guutuun isarratti darba. Profaayilii irra tuyne yeroo laallu Abdurazzaq Raayyaa ta'ee amma wanni hundinuu asirratti. Gara yuur chaanaalii yeroo deemnu viidiyoon akka irra hin jirre natti agarsiisa. Yoo irra jiraates yookaan immoo yoo irra dalagaa jiraattanis viidiyoon achirra jiru guutuun dhufee bahaa jechuudha. Isarratti maxxansuu barbaannan ida'uudhuma tuyne. Shortii aploodii viidiyoo irratti maxxansu viidiyoo barbaadan irratti maxxansu dandeenyaa jechuudha. So viidiyoo maxxanfamu marti isa chaanaalii isa lammaffaa irratti galmahaa jechuudha. So chaanaalii lama bilbila tokko irratti
Hala kanan fayyadamu dandesu. Garu dogogora namni baayen uuma jirtan kan hundi keessanu sirreeffachu qabdan takka jira. Email yeroo banattan fakkeenyaaf maqaa yoo Abdul App tahe. Okay, Abdul App jedhe YouTube email tokko banadde yookaan immoo YouTube ittiin banadde. Kana jechuun emailin isaa abdulapp@gmail.com ta'a jechuudha. Ammallee emaili lammaffaa yeroon banadhu abdulapp jedheen banadha. Emaili sadaffaas arfaffaas akkana jettanii banachuu gonkumaa hin qabdan. Maqaa tokkoon tokko banattan taanan gahe. Maaliifi abdulapp jettanii yeroo isin banattan maqaa hanqaa fi abbaa gootanii yeroo banattan emailiin abdulapp@gmail.com inni kaan immoo abdulapp. Kudalama wakan lakobsa ta iti dabala dema aje chura. Makichi walfakata taha aje chura. Kanafu gonkuma yero emaili bantan. Maka walfakata dan banu hink abdan ije chura. Yo isini dandame makuma YouTube sanatin. Oso bantani baye bare dada. Kanafu maka walfakata dan emaili san yokan imo. Emaili YouTube san kabhejuru banu hink abdan ije chura. Maqaa adda addaa gochuu barbaachisaadha. Akkasuma paaswordiis wal fakkaataa osoo gochuu dhiiftanii baay'ee bareedaadha. Maaliifi maqaa fi maqaa abbaa yeroo barreeffattan imeelii banuudha. Maqaaruma sanarraa fudhatee imeelii isinii kennaa lakkoofsa itti dabalaa deemaa jechuudha. Kanaafuu wal fakkaataa yeroo tahu seera YouTube'tiin waan wal fakkaataa tahe fayyadamuun dhorkaadha. Akkasuma maqaa namaa moggaafachuunis maqaa namni YouTube irratti ittiin beekame moggaafachuunis dhorkaadha jechuudha. Fayyadamuu ni dandeessu YouTube lama sirriitti fayyadamuu dandeessu garuu yeroo fayyadamtan profaayiliidhuma kanarratti kun xiyya fuula dura isaa jiru tuyxanii itti jijjiira ka barbaaddan irratti viidiyoo maxxansituu jechuudha. Haa ta'u malee maqichi walfakkaataa tahuu hin qabu adda adda gochuu qabduu jechuudha. Maqaan imeeliin ittiin banames adda adda tahuu qabaa jechuudha. Profaayiliidhuma kanarratti tuyxanii ka barbaaddan irra viidiyoo maxxansa. Irratti hojjechuu dandeessu gara yur chaanaalii deemtanii waan barbaadan editii gochuu dandeessu YouTube'iin lammanu of dandahaadha jechuudha. Garuu maqaan sun maqaan imeeliin ittiin baname wal fakkaachuu hin qabu jechuudha. Inni ittaanu YouTube Studio. YouTube Studio'n dirqama YouTuberii tokkoof waan barbaachisaa keessaa isa guddaadha. Sa'aatii ilaallachuuf irratti viidiyoo editii waan baay'eedhaaf isin gargaara. Kanaafu YouTube Studio irratti haala kamiin jijjiirra isa jedhus YouTube Studio gadi buufattu erga gadi buufatta hiikaatanii isas profaayilii dhuma irratti tuqaa akkuma isa kaanitti isas itti jijjiira itti fayyadamtu jechuudha. YouTube Studio haaraa yeroo gabbuufattan haala kanaa isiniif fidaa get started tuquudhumaan gara cinaa deemtu YT Studio jedha yeroo isin gadi buuftan. YT Studio kanarra yeroo seentan get started isiniin jedha get started tuquudhaan gara fuula duraa deemtu jechuudha. Isa irrattis. Sa'aatii isaa yoo moonitaatan moonii jijjiiraa irratti doolaara hidhuuf waan adda addaatiif akkuma kanatti itti fayyadamtu jechuudha. Amma isa sabiskiraayibii hin qabnetu asirra jira. Kanaafuu isa kaanitti jijjiiruu barbaada taanaan piroofaayilii dhuma gubbaa jirtu harka mirgaara jirtuun tuqa. Yeroon piroofaayilii sanarra tuqee maqaa YouTube kiyyaa naafida xiyya fuula dura isaa jirurra tuquudhaan isas itti jijjiiraa jechuudha. Xiyyarra yeroon tuqee. Kan YouTube Studio keessatti dhufee bahu imeeliin feekiin kan YouTube'iin ittiin hin baname hin dhufu kan YouTube'iin ittiin baname qofatu dhufaa jechuudha. Amma AK Oromiyaarraan kaa'u barbaada taanaan AK Oromiyaarra yeroon tuqu amma YouTube Studio'n sun AK Oromiyaatti naaf jijjiiramaa jechuudha. Kanaafuu chaanaalii YouTube create godhame qofatu piroofaayilii irratti isinii baha. YouTube irratti garuu piroofaayilii irratti tuyxanii yeroo imeelitti jijjiirtan kan chaanaalii YouTube ittiin banames hin banamnes isiniif baasaa jechuudha. So haala kanaan YouTube lama. Fayyadamuu qabdu karaa seera isaa eeggateen imeelii isa yeroo bantan dirqama imeeliin sun maqaa wal fakkaataa tahuu hin qabu jechuudha. Maqaa adda addaa tahee banamuu qabaa jechuudha. Sanaan ala YouTube'iin seera YouTube'ii waan cabsitaniif ittiin isin adaba. Akkasuma YouTuberiin tokko dirqama wanti inni beekuu qabu pilaylistii kana jala seenuudhaan Abdulappiin jala erga seentanii booda pilaylistii jala seera YouTube'ii. Hubachuun barbaachisaadha. Seera YouTube jedhee as viidiyoo afurtu keessa jira. Copyright claimiin maal akka ta'e, strikiin maal akka ta'e, community guidelinesiin maal akka ta'e, maaltu YouTube irratti dhorkamaa akka ta'e, YouTuberiin tokko beekuun dirqamaa jechuudha. Akkasuma copyright yoo isinitti dhufes achuma playlistii jala akkaataa copyright YouTube itti sirreessan kan jedhu playlistiin ni jira. San daawwachuudhaanis. Kopiraayitii yoo isinitti dhufe sirreessuu dandeessu jechuudha. Akkaataa kopiraayitii itti sirreessan kan jedhu kana daawwachuudhaan. Egaa walumaa galatti chaanaalii YouTube 2-3 bilbila tokko irratti fayyadamuun ni danda'ama jechuudha.
barnoonni keenyas kana fakkaata akkasiin irraa baratan abdii guddaan qaba haga barnoota kutaa ittaanu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.